Yaa Rabbi meenuuf kennee obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan hin baane. Yaa Rabbi meenuuf kennee obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan hin baane. Rabbii jecha wal jaalannaa yaa ikhwaanii akka sahaabota duraanii obbolummaa fakkii isaanii warra dhaabbatu borga diza rahmaanii jala nu haa godhu inni. Yaa Rabbii meenuuf kennee obboleessa gaarii dhugaa jaalala waliif qabnu wal jibbinee boodarraa kan addaan hin baane. Irratti sanyiin adda addaa argamaa deema. Fakkeenyaan isinii kenna. An Ahmaddiin Jabaliin jedhama. Yoonaan ijoollee afur horadhe, ijoollee afur dhiira jechuudha. Ijoollee afur dhiira yoonaan qabaadhe. Ijoolleen afran koo dhalatanii guddatanii ijoollee afur tokko tokkoon jara argachuudhaaf waggaa 40 fudhata jennee yoo tilmaamne, waggaa 40 kanatti namni tokko dhalate haadha manaa fuudhee ijoollee afur argate jechuun waggaa 40 fudhata jenne, jiilii 10, dhaloota 10 yoo achi lakkoofne walumatti 400 ta'a, waggaa 400. An mucaa ijoollee afur argadhe, ijoolleen koos tokko tokkoon jara afur argatanii, ijoolleen koo irraa warri dhalataniis ijoolleen ijoollee kooti tokko tokkoon jara ijoollee afur afur argatan. Ammas jararraa kan dhalatan tokko tokkoon jara ijoollee afur argatan. Waggaa 400 keessa anarraa warri dhalatan bara tokko warri jiraatan 1,048,000 ta'u. Ala sana nu warra sanyii Ahmaddiin Jabalii jedhanii yoo humna godhatanii nu saba Ahmaddiin Jabal jedhanii gara sabaatti ol fudhatu, yommuu xiqqoo ta'anii nu sanyii isaati jedhanii na himatu. Har'a saba jedhamee wanni uumame, sanyii jedhamee kan uumame hundinuu haala kanaan. Fakkeenyaaf afaan Oromoo warri dubbattan nu Oromoodha jettanii warri amantan, Oromoo jennee kan waamaaru maqaa namaati. Miti? Oromoo jedhamee namichi waamame ijoollee argate, ebaluuf ebaluu argate, ebaluuf ebaluun kanarraa arganne jennee ala lakka haa deemnu, namichi Oromoo ta'uusaa hundi keenyayyuu nama ta'uusaa hubanneerra. Wanni sanyii jedhamee lakkaa'ama addunyaarra jiru hundinuu maqaa namaa ta'uusaas hubadhaa nama. Akkuman sila sanyii Ahmaddiin Jabal jedhame namichi Oromoo jedhamu baranni jiraate, innis akkuma akkan koo nama argate ijoollee horate, achiin booda baay'atanii naan ijoollee Oromoo jedhan. Garuu namichi Oromoo kun sabni isaa Oromoo miti. Sini galeera. Sirriitti addaniittu namichi Oromoo jedhamee nu amma saba keenya jedhaarru inni Oromoon turre. Maaliif innumtuu saba bira amma Ibraahimin fudhanna, Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim alayhi salaam Araba turanii? Araban turre. Maal turan? Kaldaaniyyaa. Generally Ajam Akaadiyaan afaan jedhamu jira. Nama biyya Iraaqii garuu Araban turre. Ibraahim ijoollee lama argatan. Ismaa'iliif Ishaaqiin argatan. Amma Ismaa'ilis Araban turre. Maaliif ilmaan Ibraahim miti? Ibraahim ijoollee lama argatanii, tokko Ismaa'il tokko Ishaaq jedhame. Ibraahim sabni isaanii Araban turre. Ibraahim irraa kan dhalate Ishaaq ijoollee horate, ijoollee isaa keessa tokko Yaaqub. Yaaqub ammas ijoollee 12 argatanii, Yaaqubtu maqaan isaanii kaan. Israa'el jedhamee moggaafame. Yaaqub Israa'el jedhamee ala moggaafamu, ijoolleen Yaaqub Bani Israa'el jedhamani. Bani Israa'el kan jedhame yeroo duraatti ijoolleedhuma 12 Yaaqub irraa dhalatan turan. Booda ala takka deemaa ture, ijoolleen ijoollee isaanii itti dabalaman. Ammas ijoolleen ijoollee isaanii itti dabalaman. Seenaa biyya naannoo Filisxeem irraa gara Misraa yeroo deemanuu Yaaqoob seenaa sana ni yaadattu qaba. Amma nama 70 ta'anii seenani. Seenaa waa'ee Fir'aun irratti keessattuu Baay'ibilii irra seenaan kun jira. Nama 70 ta'anii seenanii waggaa 431 booda bilisummaadhaan uummanni Bani Israa'el Gibxiidha biyya Misraatti yeroo bahanu nama 70 kan turan boodarra gara nama 600,000 wayii gara 700,000 ta'an. Dura ala seenanu 70 turan. Amma Ibraahim Araban turre jenneerra. Ismaa'iilis Araban turre. Garuu booda Ismaa'eel Araba ta'anii miti. Arab musta'arab Arabatti seenanii Araba wal fuudhanii afaan jaraa baranii Araba jedhamanii sanyii Arabaa keessa seenani. Yaaqubin yoo fudhanne bara Nabi Ibraahim ummanni Bani Israa'el jedhamu hin jiru. Maaliif hin jirre? Si'ichi Israa'eluu kan Israa'el jedhaman Yaaqub ijoollee hin arganne. Haadha manaan fuune. Isaanuu booda dhufani. Amma bara Nabi Ibraahim ummanni Bani Israa'el jedhamu hin jiru jechuudha. Isinii galee? Achi yoo deebine ummanni amma addunyaarra jiru, Itoophiyaas ta'e addunyaarra jiru, amma kan jiru waggaa 2000-3000 sabni caalu hin jiru. Kan barbaaddan fudhaa. Oromoo fudhaa, Araba fudhaa, maal fudhaa hin jiran. Yoo jiraatan illee haala amma jiranuun hin jiran. Nu Kuushirraa argamne, kaan Seemirraa argame jedhamee achi butamee waggaa kumaan manaa jedhamaara malee bara kana bara 4000 dura, 2000 dura, 3000 dura sabni ebaluu jedhamu bakka kana jira jedhamee kan beekamu saba muraasa. Akkuma sila jenneen sabni hin uumamaa, hin ballataa, an har'a Oromoodhaan jedha. Akkuma sila jenne waggaa 400 booda ijoolleen koo nu saba Ahmaddiin jedhu. Ahmaddiin garuu Oromoo ture. Har'atti. Bor garuu waa biraa himatuudhaaf deemaa jirri immoo. Sadarkaa sanyummaa sanyii jedhamee jiru sadarkaa gad aanaa kan jiru kun ol ka'a. Kaan immoo hin bada. Amma waa lama adda baaftanii akka laaltan barbaada. Tokko race kan jedhamu sanyii. Sanyii kan jedhamu genealogy namni tokko eenyurraa dhalatee jedhamee akka lakkaa'aa deemnuun waan dhufu. Mee abbaa meeqa lakkooffatta jennaan ani ebaluurraan dhaladhe, ebaluun ebaluurraa dhalate, ebaluun ebaluurraa dhalate jedhamaa wanni lakkaahamaa deemu kallattii race zurriyyaan ebaluuti jedhamee kan deemamu kun race jedhama. Ethnicityn Amaariffaadhaan ብሔርተኝነት jedhama. Oromiffaadhaan exactly sabboonummaan bakka bu'a. Maaltu bakka bu'a? Sanyummaa jennu? Saba jennush. Wanni gosa yookaan saba jennu kun maaltu race kan jennuun maaltu garaagarummaa qaba jennee yoo ilaalle garaagarummaa guddaa qaba. Fakkeenyaaf namni tokko ijoollee argate. Ijoolleen kun geessinee Oromoo turte. Maqaleetti guddifne. Afaan Tigraay barte. Har'aan booda ani uummata Tigraay jettee afaan Tigraay haasofte. Uummata Oromoo keessatti sabni hedduun moggaasaadhaan guddifachaadhaan har'aan booda Oromoodha jedhamee. Oromoo ta'ee afaan fudhatee aadaa isaa fudhatee an Oromoodha jedhee fufaara. Yoo achi lakkoofne bakka wayii irratti jalqabe Oromummaan kun. Gara biraatiinis yoo ilaalle, political influence gochuudhaan, humna qabaachuudhaan namni tokko sanyiin isaa hin jijjiiramu. Sanyiin namichi Adam irraa dhalate, Adam irraa dhalate. Ibraahim irraa dhufe, Ibraahim irraa dhufe. Afaana jijjiiramu malee eenyu irraa dhalateen waan jijjiiramu miti. Haa ta'u malee, amma wanni sabummaa jedhamee, saba jedhamee dubbatamaaru tokko afaan tokko dubbachuurraan. Lammaffaa, seenaa wal fakkaatu waliin qabna. Sadaffaa, identity, common identity, eenyummaa irratti walii gallu qabnaa kan jedhu irratti ijaarame. Namni tokko Amaara yookaan Oromoo yookaan Araba yookaan saba tokko ta'uudhaan garuu sanyiin jara adda adda. Sanyii tokko miti. Maaliif? Ibraahim alayhi salaam afaan biraa dubbata, saba biraa irraa ta'a, ijoolleen isaanii saba biraa keessa seenan. Garuu ijoolleen isaanii warri karaa Arabaatiin lakkaawwatus, warri karaa Israa'eliitiin afaan Yahudaatiin lakkaawwatus, mee genealogy keessa lakkaa'aa yoo jenne, lammanuu Ibraahimumatti seenanii keessa bahu. Karaa tokkotti irratti deemuun waan hin oolle. Saba wanni jedhamu garuu hin uumama, hin bada, humna godhannaan kan biraa dhaala, gaafa dadhabe kan biraatiin dhaalama, haala kanaan waan jijjiiramaa deemu. Amma ummanni afaan tokko dubbatu yoo wal bira qabne ilaalle, purely 100% sabni biraa itti makanne kan jedhamu hin jiru. Itoophiyaa keessatti nama hedduutu Oromized ta'e. Mootummaa hedduutu ture, saba hedduutu ture, jararraa fuuchuudhaan, walitti deemuudhaan booda Oromoo ta'anii kan badan hedduu jiru. Nama hedduutu Amharized ta'e. Haala kanaan Araba yoo dhuftan, fakkeenyaaf uummata Gibxii fudhaa. Uummanni Gibxi gaafa ergamaan Rabbii Rasuul sallallahu alaihi wasallam ergamanu Araban turre. Hin turre Araba. Maal turan? Uummata Coptic turan. Uummata afaan Qibxii dubbatu. Har'a garuu hundinuu Araba jedhanii jiraataaru. Uummanni kun akka jiruun biyya keessaa baafame, sanyiin Araba ta'e achitti hin dabalamne. Uummatuma sanatu identity isaa jijjiirrate. Achi immoo Islaamaan dura yoo fagaattan, uummatuma kanatti Roman Empire jala ture. Uummata Roomaa ofiin jedhaa ture. Uummata Giriimikii ofiin jedhaa ture. Haala kanatti uummatumti akkuma jirutti ta'e afaan isaa jijjiiramuu danda'a, aadaan isaa jijjiiramuu danda'a, identityn isaa jijjiiramuu danda'a. Waan siyaasni jijjiiruu danda'u. Otuu amma mootummaan amma jiru federaalizimiin otuu dhufuu baate, waggaa 100n booda yookaan waggaa 200n booda Oromoon Arsiin qobaatti saba tokko ta'a. Jimmi qobaatti saba tokko ta'a. Haala sanaan deemuu danda'a yoo haala linguistic ilaalle. Humni wayii dhufee walitti yoo qabe hamma ta'e tursiisuu danda'a. Kan asuma irratti dhaabne, wanni saba jedhamu hundinuu addunyaa irratti hamma jiranutti yawmal qiyaamaa kan itti fufu hin jiru. Qiyaamaa ala deemnu hundinuu hin bada. Otuma qiyaamaan gahin tokko badaa, tokko bakka gadhiisaa deema. Garuu uummanni sun badee miti. Naannoo Jimmaa yoo dhaqxan uummata Booshaa jedhamu ture. Akaakayyuu Abbaa Jifaartu, Abbaa Boqaatu heerumaan walitti fuudhanii mootummaa jaraas uummata jaraas Oromummaatti deebisaniin. Uummanni kun eessa deeme jennaan, ajjeefamanii hin dhumne. Har'aan booda Oromoodha jedhamanii Oromoo ta'an. Bakka hedduu irratti wanni akkanaa naturally ilmi namaa haala kanaan dhufe. Sabni kamuu gara kamiinuu yoo deemtanii, gara kamiinuu hundinuu sanyiin jara Aadam jala seena. Karaa biraatiin uummanni dhufe hin jiru. Isin galee? An akkana jedhee waanan himadhu kanatu jijjiiramaa malee addunyaarra namni dhabamaa hin jiru. Inuma jiraata, inuma fuudhaa, inuma ijoollee argata, inuma du'a. Har'a akkuma sila isiniin jedhee hundinuu sanyii adda addaa himataara. Namoonni nu lakkoofnu kun hundinuu. Achi lakka haa ala deemnu nama ta'uu jaraa hubanneerra, maqaa namaa ta'uu hubanneerra. Namichi dura Oromoo jedhamee, ijoollee Oromoo, ilmaan Oromoo jedhamee irraa baafame nama tokko, nama ta'uu hubanneerra. Warri Amaara jedhamees Amaarri irraa bahe nama tokko, maqaa namaati. Warri Tigree jedhames maqaa namaati. Nama jarri kun jechuudha. Namicha Oromoo jedhamuun dura wanni Oromoo jedhamu hin jiru jechuudha. Isin galee achirraa jalqabe, ilmaan Oromoo jennaan isumarraa jalqabe. Nabi Ibraahimiin dura, Nabi Yaaquubiin dura ummanni Bani Israa'el jedhamu hin jiru jechuudha. Amma namni kana wallaalee Bani Aadamii kaasee Oromoonis jira yoo jenne, Aadamumarraa kaasee Gi'iziinis jira yoo jenne, Aadamirraa kaasee Arabni jira yoo jenne, dubbiin tapha ta'a jechuudha. Hundinuu hin jiru gaafa Aadam isuma, sanyiin biraan jiru, nama tokko jira. Saba kamiin kenninaaf Aadamii? Waan hin beekne jechuudha. Amma haala kana keessatti haala kanaan akka inni uumame eega hubattanii, Rabbiin Quraana keessatti maal jedha? فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ. Yeroo gaafni yawmal qiyaamaan gahee gaafni afuufamu, wanni firummaa sabaan wallakkaa hanuu maatii wanni jedhamu hundinuu hin jiru, hin badaa jedha. Amma maaltu bakka bu'a? Namni hojiin khayriinsaa caalee fi gara jannataa deema. Hojiin sharriinsaa immoo kan caalee miizaanni jaraa gadi xiqqaate jahannama deemaa jedha Rabbiin. Kana jechuun maal inni? Wanni saba jedhamaaru, wanni sanyii jedhamaaru hundinuu addunyaa irratti waan argame addunyaa irratti gannee bira dabarfarree akhiraa kan deemnu malee akhiraa wanni achi fufu hin jiru. Yawmal qiyaamaa mee warri Oromoo taatan gara kanaan dhaabbadhaa, warri Araba taatan gara kanaan dhaabbadhaa jira? Hin jiru. Hundinuu akka nama tokkootti addunyaa irratti purpose wal hubachuudhaaf, management purposeiidhaan waan Rabbiin lafarratti uume malee waan achi dhaqee akhiraadhaan argamu miti. Haa ta'u malee Rabbitu afaan nama tokkoo kenne, saba nama tokkoo kenne, sanyii nama adda addaa kan uume Rabbi ana jedhee ittiin dhaaddataa jira. Eega dubbiin kana ta'e, akkamitti waan kana hubannee waliin jiraannaa? Namoonni tokko tokko waa'ee sabummaa kana ajooftuudha, xirooftuudha, achuma gataa jedhu. Sirriidha. Ajooftuudha, xirooftuudha. Garuu maal isaatu ajooftuu jedhame, maal isaatu balaaleffatamaaraan adda utuu hin bahin yoo deeme dogoggora guddaa dhufaara. Hadiisa keessatti bara Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata Ansaar jedhamu jira. Ummanni Ansaar warra sahaabota Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallamiif Rasuula warra qabeenyaan, humnaan, maallaqaan, lubbuudhaan bira dhaabbatee gargaaretu Ansaar jedhama. Warri immoo diin Rabbii jedhanii qabeenya jaraa, maallaqa jaraa, biyya jaraa, maatii jaraa dhiisanii warri godaananii Madiinaa dhufan muhaajirtoota jedhamu. Amma warra kana lamman akka fakkeenya ta'anuuf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hijiraa irratti gara kanarraas nama 45, gara kaanirraas 45 godhanii akka fakkeenyaatti obbolummaadhaan walitti hidhanii uummanni kaanis akkanatti akka jiraatu godhan. Haala kanaan otuma jiraataa jiranuu namoonni lama wal lalani. Tokko Ansaarirraa, tokko Muhaajirirraa. Amma inni Ansaar "Yaa ahlal Ansaar" jedhee nama ofii waammate. Inni Muhaajiris "Yaa ahlal Muhaajir" jedhee waammate. Achumaan gareen lama tolfame, sila tokko kan turan. Walitti bu'uudhaaf deeman. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam otuma isaan jiran waan ta'eef aaranii, "أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم دعوها فإنها منتنة." Anaa isin gidduu jiru waamicha bara jaahiliyyaatii wal waamtuu jedhanii aaranii, waan kana dhiisaa, wannattiin kun ajooftuudhaa, fokkottuudhaa jedhan. فإنها innahaan sun eenyuuf deemaaraadha amma. Amma asirratti Amaariffaadhaan yeroo hedduu. Hiikkaan kennameefi ዘረኝነት ጥንብ ናት ተብሏል jedhama. Yookaan ብሔርተኝነት. Amma hadiisni kun maal jedhaara? Jarri maal jedhanii wal waamani? Ansaar jedhanii wal waamani. Muhaajir jedhanii wal waamani. Ansaar saba tokkoo miti. Ansaar keessa Awus jira, Khazraj jira, saba adda addaati. Muhaajiriin keessa warra godaananii Qurayshi jira, Salmaan al-Farisii jira, Suhayb al-Ruumi jira, saba tokkoo miti jarris. Saba adda addaa. Meerra wanni sabaa wal qooduu asirraa magaa. Innooti Ansaar jedhame gareedha. Innooti garee lamatu waamame gareedhaan akkana wal waamuu kanatu balaaleffatame malee as keessa wanni sanyummaa hin jiru. Dubbiin kanas hin laallata. Garuu kana qofaa miti. Maal inni waan kana Sheekh al-Islaam Ibn Taymiyaatu bal'inaan kaa'e. Maal jedhan? Barbaadu sabaan haa ta'u, barbaadu mazhabaan haa ta'u, barbaadu jamaadhaan haa ta'u, barbaadu sanyiidhaan haa ta'u, barbaadu biyyaan haa ta'u, haala kanatti gareedhaan wal ijaaranii gareen koonaa kottaa jedhanii walitti bu'uu kanatu balaaleffatamaa jira. Malee adda baafame qobaatti waa'ee sabummaa qofaa miti kan jiru jechuudha. Amma kanatu misconceptionii nama keessatti uumamee jira. Haala adda addaa keessatti ummata Islaamaa keessatti waa'een sabummaa sirriitti waan hubannaan hin dhufneef namni tokko waa'ee saba isaa an eenyu jedhe of baruudhaaf yoo of gaafatee nama beeku gaafate waa'ee saba isaa barachuun diiniin hin dhawwa. Hin dhawwu. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Tirmizii fi Imaam Muhammad gabaasaniin maal jedhan? Ta'allamuu min ansaabikum ما تسلون به أرحامكم. واي.